Yaa Rahmaan yaa Rahiim yaa abbaa uumaa maraa gubbaa keessa qiyyaas siin na beekanarra haala qiyya laalte nan fageessin firraa arjoomuma keetiin na bareechi carraa. Gubbaa keessa qiyyaas siin na beekanarra haala qiyya laalte nan fageessin firraa arjoomuma keetiin na bareechi carraa. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ashama harka fuunee, kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota miidiyaa Annuur, kun qophii gorsaati. Qophii gorsaa kana keessatti torbaan darbe sagantaan wal duraa duuban akka isiniif dhiyaatu beellama isiniif galee ture. Kun sagantaa lammaffaati. Sagantaa lammaffaa kana keessatti amantiin Islaamaa diinu tamkiiniin wa izza, amantii haala namaaf mijjeessu ka humna namaaf kennu ta'uu irraa isiniif dubbadha. Annuur Media. Nuurun ala nuur. Amantiin Islaamaa hawaasummaan jiraadhaa, wal jaaladhaa, tokko tahaa. Yoo tokko tahe namni kamiyyuu akka humna qabu shakkii hin qabu. Kanaaf amantiin Islaamaa humna namaaf kenna jechuudha. Ummanni Arabaa yeroo amantiin Islaamaa hin dhufiniin duratti xiqqeenna keessa turan. Walitti diina tahanii wal fixaa turan. Tokkummaa hin qaban jechuudha. Akkuma san wallaalummaa fokkattuu keessa turan, aadaa fokkattuu keessa. Eegasii amantiin Islaamaa dhufee jennaan san hundaa irraa lafa kaahee heeybaa itti godhee, فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ni'imaa isaan irratti tola oole Rabbiin wayta itti haasawu ummata Arabaa sanii, Rabbii baytii Ka'abaa kan haa gabbaranii jedhe. Rabbiin suni أطعمهم من جوع, kan erga beelati isaan nyaachise, rizqii itti bal'isee. San dura wal fixuudhaan, diina walitti tahuudhaan, gadi bahuu wal dhorganii, olii gad deemuu wal dhorganii, wal sodaachisanii turan. San hundaa irraa lafa kaahee jidduu isaanitti nagaha buusee, jaalala jidduu isaanitti buuse. Rabbii akkanaa kana haa gabbaranii jedhee Rabbiin ni'imaa isaan irratti tola oolee itti hima jechuudha. Kanaaf amantiin Islaamaa nama dur xiqqeenna keessa turellee xiqqeenna keessaa baasee gara haala mijjaawutitti fida jechuudha. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذل من خالف أمره. Akkuma san ergamaan Rabbii illee nama faallaa isaa deemee akka xiqqaatu nuuf himanii turan jechuudha. فعن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii akkana jedhee jedhe ibn Umar: جعل الذل والصغار على من خالف أمري. Xiqqeenni nama amrii kiyya faallessee, nama na jala hin deemne irratti xiqqeennatu jiraa jedhe Rasuul عليه الصلاة والسلام. Nama amrii isaa khaalafee qofaa miti, nama ummata sanitti fakkaate irratti illee xiqqeennatu jiraa jedhee nuuf hime jecha Rasuul عليه الصلاة والسلام. Amma أهل الإسلام, warreen Islaamummaa qabatan hoo, warreen Islaamummaa kanatti seenan hoo, Rabbiin mee maal beellameef? فوعدهم الله بالعزة والتمكين. Ummanni kuni ummata humna qabu, ummata aanjaa qabu, ummata dachii kana keessatti bakka bu'eetiin hin jiraatu jedhee Rabbiin isaanii beellame jechuudha. Kuni garuu yeroo kami kan namaaf tahu? إذا تمسكوا بدينهم, yoo amantii isaanii qabatanii jechuudha. كما قال الله تعالى في القرآن: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. Rabbiin beellamee jedhe warri Rabbitti amanee akkuma san gaarii hojjeteef, ليستخلفنهم في الأرض, dachii kana keessatti akka bakka isaan buusu, كما استخلف الذين من قبلهم, akkuma ummata asiin duraa dachii kana keessatti bakka isaanii buusee haala isaanii mijjeesse jechuudha. وليمكنن لهم دينهم, akkuma san amantii isaaniillee isaaniif aanjessaa, akka barbaadanitti kan diinii ofii geggeeffatan, akka barbaadanitti ka baratan, kan barsiifatan, akka barbaadanitti kan ibaadaa godhan. Amantii kam? الذي ارتضى لهم, amantii isaaniif jaalatee isaaniif kenne san, amantii Islaamaa. Walayubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Akkuma san bakka sodaa sanillee nagaatti isaaniif jijjiiraa jedhe. Yoo kana dura namni biroo hacuuccaa isaanirratti godhee isaan rakkisaatiin hin ture, yoo namni biroo isaan gabrooffataatiin hin ture, yoo namni biroo isaan tumaa biyyaa isaan ari'aatiin hin ture, bakka san Rabbiin nagahatti isaaniif jijjiiree dachii san keessatti isaaniif haala mijjeessaa jedhe. Garuu sharxiin kan argataniin maali? Sharxiin kan argataniin ya'buduunanii walaa yushrikuuna bihi shay'a. Rabbiin gabbaruu qaban. Shirkii irraa fagaatuu qaban. Rabbi irratti irkatuu qaban. Amantii Islaamaa kana guutumaan guututti qabatanii awaamira Rabbii jala deemanii waan Rabbiin irraa dhorge hundarraa yoo fagaatan sadarkaa kana argatanii jechaadha. Zamana Nabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam ummanni Fir'aawnaa warra Muusatti amane san rakkisaa ture dachii kana keessatti. Ummata sanuyyuu Rabbiin beellamee fi ummata isin irratti ol tahanii isin cinqan kana dachii kanarraa ofee an bakka san isin buusuu dandahaa jedheen. Akkuma san Rabbiin ummata Fir'aawnaa san achii balleessee ummata lallaafaa Nabi Muusatti amane san bakka buusee dachii keessatti haala isaanii mijjeesse jechuudha. Maaliif Rabbiin Quraana keessatti akkuma jedhe walillaahi al-izzatu walirasuulihi walilmu'miniin. Humni jabeenni kan eenyuti? Kan Rabbiiti. Egasii hoo kan ergamaa Rabbiiti. Egasii hoo kan mu'mintootaati jechuudha. Walaakinna almunaafiqiina laa ya'lamuun. Garuu ummanni munaafiqaa kana hin beekanii, humni jabeenni Rabbiin bira akka jirtu kana hin beekanii jechuudha. Ergamaan Rabbii illee maal jedhanii nu ibsanii? Ummanni Islaamaa kun barjan wal qabatanii akka ijaarsa tokkootitti jedhan. Maaliif wanni isaan bira jiru waan tokkocha. Rabbiin isaan gabbaran waan tokkocha. Qiblaan isaanii takkattiidha. Nabiyyiin isaanii tokkocha. Kitaabni isaanii tokkocha. Hadafni isaanii wanni isaan barbaadan jannata takkattiidha. Kanaaf akka ijaarsa tokkootitti wal qabatanii. فعن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي أكن جلن إن المؤمن للمؤمن كالبنيان. مؤمن مؤمنة tokkoof akka ijaarsa tokkootii wal jajjabeessaa jedhan. Ummata biroo kalaallu taate yeroo jaahiliyyummaa keessatti akka itti isaan wal dhaban, akka itti isaan walitti diina ta'an, akka itti isaan gargar bahan, akka itti isaan wal jibban yoo kalaallu taate maaliif waan islaamummaa hin qabneef jechuudha. Ummanni Islaamaa hoo akki Rabbiin nurraa fedhu nama tokko akka nama tokko akka qaama tokkootitti wajjin jiraatu ta'uu nurraa fedha Rabbiin jechuudha. Tokkummaa nurraa fedha. Dhugaa dubbatu nurraa fedha. Waan hojjennu san ammoo tolchinee hojjetu nurraa fedha. Ikhlaasa waan san hojjetu nurraa fedha jechuudha Rasuul Rabbiin alayhi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Umar al-Faaruq radiyallahu anhu akka jedhe inna qawmun a'azzana Allahu bil Islaam. Nuti ummata Rabbiin Islaamummaa kanaan nu jabeessee jabeena nuuf kenne jedhe. Falan nabtagii al-izza bighayrihi. Jabinna kana nama birootirraa hin barbaannu Rabbiin qofarraa malee jedhe. Rabbiin gara amantii Islaamaatti nu haa deebisu. Amantii Islaamaa yoo jennu maqaa qofa himatu otoo hin tahin waan silaa Islaamummaa keessa jiru kana sirritti beekanii yoo qabataniitiin hin jedhan Rabbiin tamkiina jennu kana nuuf fidaa jechuudha. Tamkiin dachii keessatti aanjaa argatu, kan namni tokko nama hin hacuucne, ka mirgi namummaa namaaf eeggamu, ka amantii ofii akka barbaadanitti hojjetan, ka wal barsiisan, kan baratan, ka akka barbaadanitti da'awaa godhan, dachii kana keessa mirga guutuu argatanii bakka barbaadan deemuu kan danda'an, kan hunda kan argatuu danda'anii maa inni yoo dhugaan Rabbitti amananii karaa Rabbii san irra deemanii jechuudha. Barumsi keenya kan har'aa kan boqonnaa lammaffaadha. Asuma irratti gabaabbata. Yeroo biraa barumsa sadaffaadhaan hanga walitti deebinutti fi amaanillah. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gubbaa keessa qiyyaas sinna beekanarra haala qiyya laalte nan fageessin firraa arjoomuma keetiin na bareechi carraa. Yaa Rahmaan yaa Rahiim yaa abbaa uumaa maraa gubbaa keessa qiyyaas sinna beekanarra haala qiyya laalte nan fageessin firraa arjoomuma keetiin na bareechi carraa.